All right, bye. Akkam jirtanii ollaa irratti hin dhufa jedheetiin teeknikaan rakkoo argadhee jedhee so press conference kenna akka torbaanii naadiyaa haadha xiqqoon dhukkubeenii so bakka isiillee bu'eetiin bakka kiyyallee bu'ee qabxii gabaabaa tokko isin mari'achiisaa at least isin dhageessisaa kan jedhuuni sheer godhaa nullee fooloo gochuu hin dagatinaa ollaa oromoo irratti ka jedhu feesbuukii ollaa oromoo irratti jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni baay'een ni daawwattu, ni sheer gootu waan dubbadhurraa baay'ee galatooma garuu make sure ollaa follow godhaa because yeroo baay'ee wanna akka dhaabaatti baasnu murtii akka dhaabatti goonu karaa saniin bahee jedha. Imeelii illee sign up godhaa. Imeelii sign up gootanii yoo imeelii nurraa argachuu baattan torbaanitti ergine. Maybe jaankii bakka jaankii jedhan san trashii seenee jedhee make sure achillee ilaalaatiin ollaa oromoo kan jiru ollaa hojjettanii imeelii keessan keessa osottanii you should have gotten yoo imeelii keessa osottaniitiin imeeliin keenya isin ga'uu dhabaate jedhee make sure nuqunnamaa jedha akka gareen teeknikaalaa kana keessa deemee argu jechuudha. Meeliin liistii keenya keessa nama 3,000 oltu jira. Garuu warri banu lakkoofsi jala xiqqaadha. So wanni nu godhuuf yeroo bara dubbadhee jiru asirratti barruu gaarii waan gaarii abdeetii erginaa waan isin fayyadu waan Oromoo Ameerikaa qofa otoo hin ta'in Oromoo biyya Middle East jiraachuu dandeettanii bakka adda addaa barruu adda addaa waan baasnuu fi ka sometime Facebook irratti hin agarree bakka tokkotti compile goonee erginaa. So make sure ollaarraa imeelii argachuu dandeettu jechuudha. Argachaa jirtanii torbaanitti imeelii argataa jirtanii barruulee keenya adda addaa please hin bilbilanaa live yoo jiru okay. Barruulee keenya akka argattanii isin fayyadaa. So kaan immoo memberii illee ni jira kan kaffaltanii kaffaltii alaala jechuudha. Birrii $3 ijoolleedhaaf jechuudha. Anyway har'a qabxii 3 takkarraan dubbadhee jira. Qabxiin sadiin sunniin maaltu deemaa jira jechuudha. Akkuma beeknu torbee dhuftu kana mootummaan haarawaa Ameerikaa dhufuuf jira. Ilaalchi mootummaa kanaa maali? Nuti maal godhaa jirra? Oromoonni addunyaarra jirtan maal godhuu qabdanii kan jedhu. Lammataa immoo sagantaa torbee dhufuuf sagantaa guddaa ji'a lamaa olitti fudhannee mallaqa guddaa itti baasnee sagantaa guddaa sagantaa effektii qaba jennee dalagnu ka amma barruu keenya akka baasnetti postpone ta'anii qofa qabdu sanirraa naasahee jedha. Sadaffaa irratti ammoo barruu Mucaa Muhammad Abdoo jedhamu sani ka baasnee eessa gahee jettanii namoonni gargariin keessan barreessitanii bakka adda addaatti illee na gaafataa jirtan. Kanneen sadiin ilaalan dubbadhee jedha. Gaaffii keessan akkam fuune naadiyaan na hojii jirtu so gaaffii na uffalchaa jedha. Gaaffii keessan ka qabdan marayyuu miidiyaa ati ollatti yoo argitanii naadiyaan na dhaqqabsiistii jechuudha. Naadiyaan har'a kana biraa haftee jetteef xiqqoo kubeen isa hoosiidhaaf illee warroota keenya ka mana hidhaa keessatti miidhamaa jiran ka du'aa jiran maatiilee warraa maraafiyyuu rabbi nu kadhadhaa isiniin jedha. Mee gara qabxii kiyyatti hin deebi'ee jedha. Yeroo hin jiraatee jedhee gorsa kiyyallee isiniif kennaa jechuudha. Qabxiin duraa irratti kan dubbadhe ilaalchi mootummaa kanaa mootummaa dhufaa jiru jechuudha. Maaltu jira maalirra jira warri jettanii nullee maal godhaa jirtanii isinillee maal godhuu qabaa ka jettan sanarratti jechuudha. Garaagarummaan asiin durallee xiqqoo dubbadheera natti fakkaate miidiyaa adda addaa irratti illee garuu akkuma yaadannoo ta'uuf akka beektaniif jechuudha. Garaagarummaan mootummaa amma deemaa jiruu fi mootummaa amma dhufaa jiru isinitti himeen jedha. Mootummaan amma dabre kuni isa isolationist jechuudha. Ameerikaa firstii dhimmaaf Ameerikaa qofa Afrikaan yookiin immoo biyyi takka bu'aa yoo irraa arganne dhimma kennaa miti ka jedhuun deemaa ture. San keessatti ammoo nuuf hin taatee jettee uummata Oromoo uummata cuqqamaaf hin taatee jettee because yeroo garii warri dimokiraatiin kunniin yeroo garii poolitikaaf jedheetiin dikteetar bira dhaabbateetiin nama miidhee jira.
mootummaan dabre kun sun dhimma kiyyaa miti jedheeti waan harka maratee jiruu fi isa bira dhaabbatee isa fuula isaa dhoksuuf yaallee nuuf ta'ee jechuudha. Mootummaan ammaa dhufaa jiru ammoo akkuma beektanii waggaa afran dabre kana keessatti Ameerikaan otoo hin tasgabbaahin Ameerikaan liid godhuu dhiistee fooloo jaluu jalqabde jette. Matatti qabadhaa namni dabre kun dhimma kiyyaa miti jedhee keessa bahee paartiin dimokiraatii kun waa'ee foreign affairs waa'ee environmentii kanarratti dhimma kiyyaa dura anatu bu'a jettee deemte. Sun jechuun maalidhaa? Biyyoota akka Itoophiyaa kanarratti mootummaa abbaa irree aangoorra jiru kana otoo akkanatti of faaluu baate silaa harkallee irra qabdi. Garuu amma mootummaa biyya Itoophiyaa kuni kalee Nobel Prize naga fide jedhaniitiin addunyaa waliin garmaamaa turte jechuudha. Fuula isaa fuula dhugaa itti mul'isuu fi yeroo baay'ee fudhatee jedhe. Amma garuu fuulli dhugaa mul'atee jira. Kanaafiyyuu amma mootummaa irra kan jiru Abiyyi biyya sana ceesisuu kan hin danda'u jedhu gadi seenee jira. Realitiin jiru. Garuu maal ta'uu qabaa kan jedhu sun ammallee achuma jira. Because realitiin suni kan jiru waggaa 30 dura Ruwaandaa keessatti waan ta'e ni beekta. Namni martuu ni beeka. Ameerikaan deemtee uummanni miiliyoonii tokko almost dhumee jira jechuudha. Ruwaandaan biyya xiqqoodha compared to Itoophiyaa. Itoophiyaan uummata biyya miiliyoona 100 qabdu. Itoophiyaa qofa otoo hin ta'in gaanfa Afrikaa galaafatti. Sanumaan namtu hin beekna. Kanaafiyyuu eenyuun ta'uun ifa maaltu san bakka bu'aa kan jedhu santu ammallee poolisii irratti hin jirre. So kanarratti kan nuti hirmaataa turre jalqaba irratti sigalee namni kunii gochaa akkanaa godhaa jiru kan jedhu kan sometimes social media irratti argine sometimes kan media irratti argine keessaan halkanii guyyaa kan godhaa turre akkuma isin jenne poolisii change irra dalagaa turre. Poolisii change wanna Twitterii yookiin xalayaan bahu qofa otoo hin ta'in keessa poolisii irratti kan hojii ajaan dabre dalagnee jennee rakkoon biyya Itoophiyaa Oromoodha. Rakkoon Oromoo immoo Itoophiyaadha. Itoophiyaa yoo furuu barbaaddan rakkoo Oromoo furuu qabdan kan jedhu sun akka gadi seenuu jechuudha. So amma maal ta'ee Hacaaluun yoo du'ee yennaa du'e sanii just uummata raadikaalii yookiin warra musliimaa uummata jeequtu xiqqoon takka ka'e kan jedhutu ka'e jechuudha. Amma garuu haga lolli Tigraay banamee jedhee ifaan mul'atee jira. Amma asiin booda maal goonaa kan jedhu sun akkuma duratti isiniin jedhe sun mataa isaa mormiirra jira. Amma rakkoo Oromoo furuuf torbee dabalee xiqqoo kan yeroo irratti kan dubbadhee jedhee amma rakkoon guddaan kan jala qabatee jiru biyya Ameerikaa kana keessatti ammallee waa'ee biyya Ameerikaati. Koroonaa vaayirasii kanaan walitti qabatee biyyi tiriiliyoona meeqa fixxee jirte biyyi sun argaa jirtanii dalagaan dhabamee jira namni du'aa jira. So dhiibbaa guddatu irra jira. Irratti dabalatee torbee dabre waan ta'e qofa qabdanii so security issuetu jira jechuudha biyya kana keessatti kun immoo waa'ee global dhimmi Afrikaa ammallee gadi xiqqaadha. Sani keessatti ammoo dhimmi Itoophiyaa olaallee jennee Afrikaa keessatti dhimmi Itoophiyaa guddaadha. Because Itoophiyaa qofaaf otoo hin ta'in gaanfa Afrikaatiif illee waan rakkoo qabduuf jechuudha. San keessatti amma ammoo lola Sudaan wajjin deemu kanatu because akka argaa jirtan Itoophiyaan illee saalfatteetiin waa gochuun isii oottu waan sodaatamuuf hatattamaanii akkuma jijjiiraan dhufee jedhee fi torbaan dhufurraa maal goonaa kan jedhu mariinsa irra jira jechuudha. Itti aanee ammoo dhimma Tigraay fi mootummaa hedduu jiru kana jechuudha. Dhimma Tigraay kana irratti haasaa guddatu jira. Obviously warri kun waa hedduu fiyyuu waggaa 30 arrangoorra ture dhageettii addunyaarraa qabanii wanni jira irratti ta'ee jedhe yeroo gabaabaa kana keessatti it is extremely waan hamatu jira kana irratti ta'ee jedhe. Personal aarii waggaa maybe boosaa fi subordinatii warra ergamtuu yookiin hojjechuu sanniin ta'ee personal ta'ee namni hedduu du'ee namni hedduu miidhamee jira. Kanaaf warra kana akkamitti fidnaa akkamitti fixuu dandeenya kan jedhu sun lammatarra jira. Gaa wanti Oromoo ammallee gadi jira jechuudha. Bakka kanarratti kan nu dhiibaa turre kan nu dhiibaa jirru hadhallee kan isinillee dhiibuu qabdan maal godhuu qabdan kan jedhu irratti bakka kanarratti isinii galee. It is very important namoonni keenya nu qofa otoo hin ta'in advocacy kan dalagaa jiru kan sagalee hin qabne kan namni keenya hin beekne hedduu akka jirtan hin beeka. Daawwattoonni as keessa jirtanillee hin beeka. Kanaafiyyuu wanni isinirraa barbaannee jennu is very important. Dhaabbilee adda addaa kan akka Human Rights Watch, Amnesty International, dhaabbilee hedduudha kan Europe irra jiru, kan Australia irra jiru. Dhaabbileen kunniin waan Oromiyaa keessatti deemaa jiru akka barreessan godhuun is very helpful.
maal jettanii issuun kana akka achirratti jedhee conversation irra akka dhaabbatu godhee jira. Because gaafa poolisiin bahu seerri tokko yoo bahu waan tokko isinitti maaliif amma continuously laabii goonaa advocacy goonaa isin fakkaate. Nu amma warra kan itti hasaasaa jirra gurraan. Gurraanii Oromoon akkana ta'aa jennee itti hasaasaa jirra. Itti hasaasni jenna. Everyday so gaafa jarri waa katabdu gaafa jarri waa murteessitu haasaan keenya mataa jaraa keessatti dhufee jira. Gaafa hin dhabamne ammoo diinni keenya dhufee haasaa itti hasaasa. Haasaan keenya waan turee jiru dagatameetiin hasaasantu poolisii ta'ee fudhatama. Saniif continuously warra mootummaa addunyaa kanarratti engage gochuun sanii barbaachisa. Especially yeroo jijjiirama kana keessatti because poolisiin kun amma reef seenaa jiran. Nulleen dhagaan nama marayyoo dhagoo barbaadan Oromoodhaa dhagoo barbaadan sodaan jedhaa maa guddaadha yoo karaa Oromoo dhaabbanne Amaari nutti iyyite yoo karaa Oromaaraa dhaabbanne Tigreen nutti iyyite Somaaliin nutti iyyite saba baay'eetu jira kanaafiyyuu eenyuyyuu yoo goone nagahaan keessaa bahuu hin dandeenyu dhimma Itoophiyaa kana kan jiru sodaa guddatu jira kanaafiyyuu cadhisiinsatti murteeffatanii cadhisiinsaa dalagaa jiran kanaafuu gorsi keenya isin gorsinu miidiyaa adda addaa irratti miidiyaa gocha gaarii godhaa jirti ijoolleen teennaa. Human rights organization adda addaa quunnamtanii dhiibdaniitiin akka jarri investigation adda addaa gootu. Amma san dhiibaa jirra. Waa sadii dhiibaa jirra isin jennee jirra. Resolution san keessatti kan dhiibaa jirru resolution akka kan isinillee dubbattan kan Euroopis ta'e kan Austraaliyaallee ta'uu si galee of course du'iitiin haa dhaabbattu hidhamtoonni eeggamtu. Lammata irratti ammoo dialogiin ta'uu qaba. Sadaffaa irratti ammoo investigation lammata irratti investigation ta'uu qaba jechuudha. Because investigation waa'ee Tigraay keessatti ta'e waan hin oollee fi kan Oromollee include ta'uu qaba. Because mootummaan kun nama ajjeesee jira. Nama lakkoofsa kana jenne ajjeesee jira. Kana keessatti ammoo gochaan isin godhuu qabdan sani. Especially warra Ameerikaa jirtanii fi warri koongiresii keessan wajjin dalagaa jirtan torbee kana keessa waan hin yaadadhee jee nama tokko hojii haasaheetiin barii bara 2016 hanga 18 jijjiirama dalagnee koongiresii keenya akka inni dhufu goone gaafa kaane community nu irraafatee kan jiru. Warroota akkasii isin dhagaamee kun isin dhaamaan isin fakkaate. Dalagaan yeroo baay'ee nama sagalee hin qabne maqaa hin qabne dalagamee jira. Kan maqaatti argatu meebi nama kennaa kana jechuudha. Ani gara kiyyaan dalagaa san recognize hin godha. Yeroo marayyuu hanga danda'e inni dubbadhee jira. Garuu san jettanii hamileen keessan isin hojii dhiisuu hin qabdan. Because yeroo kamiyyuu olitti Oromoon gargaarsa keessan barbaadde. Yeroo kamiyyuu olitti sagaleen Oromoon dhagahamtee jirti. Baay'inni Oromoon beekamee jira. Cunqurfamaa Oromoo achi keessa jiru argamaa jira. Ani baay'een gammada isiniin jira yeroo baay'ee. Maaliif gammadee jira rakkoo amma jiru kana keessatti. Because baankii yallee akaakayyuun kiyyallee qabsuma kana keessaan dhagahee jedhe. Gubataa turan addunyaan Itoophiyaa keessattiyyuu yookiin immoo Oromoo keessattiyyuu naannoo marti walqixa gubataa hin turre. Amma walqixa gubataa jira marti nuti gala. Gabrummaan kuni impaayirri suni humnaan akka nurratti fe'amtee jette Oromoon biyya alatti dhalatee jedhee Oromoon Finfinnee keessatti dhalatee kan Oromummaa isaatiyyuu hin beekne cunqurfamaa akka jiru kan argaa jira. Boorahummaan qulqullaa'u jedhan. So boorahiitti biyyattiin sun boorahaa jirtu. Boorahiitti impaayir sun boorahaa jirtu qulqullinni dhufuuf akka deemu abjuu isinii kennuu qaba. San hawwii isinii kennuu qaba. San hoppii isinii kennuu qaba. Yeroo amma hamilee nama cabuu miti. Yeroo jijjiiramni guddaan dhufuu danda'u. Jijjiirama kana keessatti ammoo participation keessan hirmaannaan keessan baay'ee importantidha bakka marattu jechuudha. Warroonni biyya alaatti daladanii sagalee dhabdanii yookiin dalagaan keessan mul'atu dhabe kanaa beektu barbaadan kana irratti maal isinitti fakkaata? Namni tokko yoo dalagu abbama iyyuu san amma fakkeenyaaf bakka sirriitti hin dalagee jira. Namni ani argu nama sooshaal miidiyaa irratti iyyuu yookiin nama miidiyaa irratti dhufu yookiin ammoo nama natti barreessan argee jira. Namoonni kuuwwan dalagaa kana kan dalagaa jirtan kan duuba ta'anii dalagdan ani quban qabu. Ani raagduu miti. Akkuma raagduun ta'in namni kuuwwan illee isin arguun ni mala. Isin kanaaf jettaniitiin please of duuban deebi'ina because haasaa torbaan kana keessatti waan dhagahee fi akka of duuban deebine sagaleen keessan amma barbaachisaadha. Jijjiirama dhufaa jiru kana mootummaa koongiresii haaraa dhufaa jiru pirezidaantii haaraa dhufaa jiru kana keessatti poolisoonni bahu kanneen kana keessatti hirmaannaan keessan baay'ee barbaachisaadha. Uummata Yurooppii irra jirtan, Awustiraaliyaa irra jirtan, Kanaadaa irra jirtan illee jechuudha. Akka warri kun paablikii waa barreessu godha. Because waan warri barreesse kan dhaabbileen adda addaa wanni barreesse kana warra sheerii gooneetiin dhimmi kun akka jiraachuu mul'isuu qabna. Biyya keenya keessatti akkuma beektanii namni Oromoo ni du'a. Namni Oromoo ni hidhama. Urguma jirurraayyuu hanguma soddomii wayanam argeenuma hidhamee jira. Garuu miidiyaan gabaasu jira. Hin jiru. Dhaabbileen akka amma even Itoophiyaa Human Rights Commission waan isin ajaa'ibu asin durallee dubbadhee jira. Red Crossii Kanaadaa wajjin taanee Red Crossii Itoophiyaa dubbisnee turre. Maal jedhanii Oromiyaa dhaquun too dangerous dhaquu hin dandeenyu jedhan. So kanaafiyyuu Red Crossiin ammoo warra Itoophiyaa wajjin dalagaa ofii dhaquu hin danda'anii hin dhafanii jedhan. Naannoo garii ammoo
lola irratti katee dhaqaniituma sa'a 24 sa'a 48 keessatti fixaniitiin akkana ta'e jennee himan. So amma rakkoon keenya maal ta'e dhugaayyuu otoo qabnu dhugaa keenya ka beeku ka dubbataa jiru Oromoodha. Oromoo eenyu dubbataa jirti? Oromoo qofatti dubbataa jirti. Kanaafuu warroonni kana dhageettanii warroonni dhaabbilee adda addaa keessa jirtan hojii Oromoon barumsaan baay'ee cimaadha biyya alaa kana keessatti. So kana influensii keessa fayyadama akka dhaabbileen kun barreessitu godha barruusan sun addunyaa dhageessa because nuti ammoo hoo iyyinee jenne nuti baayasteedha. Waa Oromoo taanee fi waa'ee Oromoo jabeessinee iyyinee jenna. Warri ammoo yoo katabeete fudhatama xiqqoo nurra qabanii kanaaf nuti katabaa deemnaa jirra. Hopefully riippoortii keenya akka ollaatti ni argattan riippoortii OSG ni argattan riippoortii babbareedaa ni jijjiiraa garuu indipendentii wanta jedhan kun so important because wanni amma poolisii jijjiirinsa godhaa jirru kana keessatti baay'ee goonee jirra garuu baay'ee nu hafa akkuma duratti isiniin jedhe itti hasaasnaa yoo nu bira hafnee jenne diinni keenya itti hasaasaa akka diina keenyaatti fudhatama qaba. Kanaaf continuously jijjiiraa jirra jechuudha. On a daily basis dhugaa isinitti on a daily basis wixata hanga jimaata wannuma adda addaa hasaasaa dubbii adda addaa godhaa jira jechuudha. Dubbiin sun ammoo karaa poolisii jijjiiramaa jira. Gaariidha arganii jira rakkoo Oromoo garuu rakkoon Oromoo gadi jira. Rakkoon Itoophiyaa akka Oromoo taate arganii jiran. Rakkoo Oromoo ammoo sirna san waan ta'ellee arganii jiran. Garuu hoo hin beektane. Kan dhugaa otoo hin ta'in abbaa hirreetu abbaa qabeenya abbaa waraana qabuttu sagalee qaba. Kana ni beektanii kanaafiyyuu dubbiin keenya gadi buutii jechuudha. Oromoon hundinuu kan karaa nagaatiif nagaa alallee xaaraa jiranii jijjiirra guddaa fidaa jiran. Baay'ee nama gammachiisa sun. So kanaafuu itti fufuu qaba. Warroonni biyya alaa jirtanii warroonni waggaa afran dabree kana waa gootanii yookiin hamilee of dubbadamtee this is very crucial. Ji'oottan sadiin kun very crucialidha. Because poolisiin biyya kanaallee haga ji'a sadiititti kar tokko qabataa deema jechuu kana keessatti isin hirmaannaan keessan baay'ee barbaachisaadha. Nuti kana godhaa jirra on a daily basis niin jechuu barbaada. Kan warra advocacy warra laabii kennallee goonu kanuma on a daily basis. Koominiitoonni namoonni warra beektan kanatti risk godhaa. Keessattuu barroolee Human Rights Watch, Amnesty International dhaabbilee barroolee miidiyaa adda addaa akka barreessan dhiibbaa godha. Beektonni ta'e ammoo amma Washington Post irratti barreessaa jirtan baay'ee bareedaadha. Gaafiin achi keessa jiru investigation Oromoon yoo ta'e balleessaa qaba Oromoon illee mul'atu investigation namoonni gaafataa jiru because dhugaan keenya bahuu hin dandeenye. Human Rights Commission kan Itoophiyaa maqaaf kaa'an suni riippoortii diisantii barreessee jira. Amma riippoortii gaaf dura ji'a jaha caaluun du'ee ji'a jaha fudhatanii baasanii jiran. Hoolaaltanii jirtan riippoortii gubbaa irratti waraanni nama 75 ajjeese jedhanii geessatti ammoo guruupiin koordineet ta'e Amaaraa fi Kiristaan ajjeesee jedhanii baasanii jiran. Nuti ammoo kan jennu sii galee maybe dubbiin sun dhugaa ta'uu danda'a maybe dhaallee ta'uu danda'a hin beeknu garuu given the history adeemsa inni itti fuudhee jedhee gochaa red crossing godhee jedhee irratti shakkii nutti uumee jira. Kanaafuu independent garee adda akka ta'een investigate ta'uu qaba because mana hidhaa keessa nama keenya baasanii ajjeesaa jiran nama keenya bineensa nyaataa jira wallaga keessatti namni keenya dhibbaatamaan hidhamaa jira dhibbaatamaan joorsifamaa jira mana hidhaa keessatti miidhamaa jira. Kanaafiyyuu garee independent investigate haa godhuu barbaannaa jechuudha. Mee kanas barratti dhiisee waa'ee sagantaa keenya ka'amma torbee dhufu kan silka ta'e isinitti himnee jenna xiqqoo isinirraa dubbadhee jedhama. Sagantaa kana ji'a lama akkuma isin jedhan anticipate goone irratti keessaan dalagaa turre exactly yoo yaadattanii namni hiriira maaf ba'an isinitti fakkaata. Hiriira waa lamaaf ba'an garaan nu gubatee iyyinee jenna akka ofuma keenyaafiyyuu diina Oromoo diina gurguramtuu fi Oromoon bira jiru adda baafachuu ofumaafiyyuu iyyuu sagalee of ta'e. Lammata yookiin ammoo inni guddaan kan hiriira ba'anuuf sagalee keenya dhageessisuuf rakkoo biyya keessa jira dhageessisuuf jechuudha. Amma akka agartan warri Tigree bahaatu jira jechuudha. So yoo baanu Oromoo dhibbaatama kumaatamaan baanee jenna maal goona masaraa tokkodhaan waraqaa galchinii achitti iyyinee ni qalla jechuudha. Waraqaan sun ni fudhatamaa hoo follow up hin godhin achumatti badee jira yeroo baay'ee. Sanii fi garaagarummaan bara 2016 18 gaazexii achi dura kan ta'e yeroo baay'ee Oromoon hiriira waggaa 20 30 hiriira ba'a. Waraqaan ni galchaa ni deema fooloon godhu si galee faana deemeetiin waraqaan sun eessa ga'e waraqaan sun maal ta'e jedhee faana gaafannu amma jijjiiramee jira dhaabbileen keenya illee jijjiiraa godhanii jiran sun bareeda jechuudha. Inauguration kana irratti amma maal goone uummata warra biyya kanaatti ol ga'a keessattuu warra mootummaarra jirutti ol ga'a. Bilboordii akka baasisaa kan agartanii lama binnee yeroo jalqabaatiif jechuudha. Akka rakkoo Oromoo irratti jiru Oromoo ajjechaa dhaabii
hidhamtoota hiiki jechuudha. Hidhamtoota jechuun nuti kan fayyadamne fakkeenyaaf Jawaar. Jawaar jechuun nuuf Oromoo hundaa kan hidhaman hidhaa keessa jiru ripirezentii godha jechuudha. Yoo yaadattan taate bara 2016 Baqqalaa Garbaatu hidhamee ture. Baqqalaa Garbaa irra keesii dalagaa ture. Keesii san hidhamtoota Oromoo eenyuun goone Baqqalaa Garbaa goone fuula isaatti ripirezentii godhaa jechuudha. Keesiin Baqqalaa Garbaa keesii uummata hidhamtoota Oromoo jechuudha. Kanarratti illee maqaa Jawaar akkasii fayyadamneetiin Firii Jawaar Mohaammed kan jedhu bilboordii binnee broshurrii adda addaa qopheessinee hayyama fudhannee sweetarii na bira hin jirudha. Wanna QR skaan yoo gootan websaayitii haarawaa exclusively kan irra dalagame kana qopheessinee kan inni mara eega jenneen booda harbaa dabree waan ta'e ni beektanii torbaan hardhaan suni wanna mara kaansel godhee jedhee amma security'n biyya sanii waan riskii irra jiruu fi kanaaf kaansel ta'ee wal kaansel illee hin taane postpone goone guyyaan jijjiiramne garuu kana ka goonee fi walgeettii uummanni walga'e kana keessatti carraan akkana waggaa afuriin dhufee jedha carraan akkanaa yeroo baay'ee hin dhufu maal goonanii biyyattiin jeeqamiinsa keessa waan jirtuu fi kan akkasitti nu beekaa garuu gaafa 17 dargaggootaa fi sagantaa qopheessaa jiranii hopefully haa hafnu malee maybe karaa Twitteriidhaan karaa adda addaatiin sagalee Save Oromoo kan jedhu Stop Killing Oromoo Free Jawaar Mohaammed Free Political Prisoners kanneen jechoota adda addaa kanneen akka tweet gootanii hirmaattonni especially Twitterii irra jirtanii kanneen akka gootanii akka mootummaa keessan dhageessistanii ijoollee dargaggoota immoo guyyaa 16 itti hirmaadha. Isin hunda keessaniin affeeraa jechuudha. Sun akkasitti amma postpone ta'ee jira. Akkuma isin dura isin jenne ji'a kanaa fi sagantaa kana qopheessinee ji'a dhuftuuf ammoo sagantaa biraattu bahee jira. Ji'a marayyuu sagantaa adda addaa qopheessinee jira jechuudha. Inclusion convention illee ka qopheessinee kan jiru jechuudha. Kan yeroodhaan kalendarii keenya follow godha. Kalendarii keenya jala deemaa waan jedhaa jiru. Waan itti jirru waan godhuu yaada qabnu itti hirmaadhaa jira. Isin galee qabsoo kanarratti nu hundinuu waliin jirra. Waliin bilisoomnaa yookiin waliin gabrummaa kana keessatti turraa kanaafuu akka keessanitti hirmaadhaa peejii keenya feesbuuk keenya ilaala especially warri North America jirtan kuni I don't know nama 40,000 akkana peejii keenya nama follow godha feesbuuk irratti memberiin keenya akkuma isiniin jedhee nama waggaa walitti walii gara ilaallee jennee nama kara miiliyoona tokkootti peejii keenya dhaqee jedhee so peejii keenya dhaqaatii yeroo mara because achirratti oduu adda addaa baasnee jennaa jechuudha oduu baay'eetu jira akka information adda addaa akka argattan karaa isiniif mijaa'uun qopheessaa jirra jechuudha. Kanuma irratti kan inni haasaa jedhe waa'ee Muhammad Abdoo jechuudha. Muhammad Abdoo dargaggeessa ati waggaa 20 wayii as waggaa tokko dura Ameerikaa kanatti qabameeti mana hidhaa tureetiin gara biyyaa darbamaa jira. Asii torbee dabre akkasumas hidhamtoonni isa otoo hin ta'in Kanaadaa keessaallee nama qunnameetu jira. Nama tokko otoo hin ta'in nama hedduu jira. Akkasumas immoo kan Jarmaniillee dubbadhee jira. Oromoon bakka maraayyuu hidhaa keessa akka jirtu, Saawudii keessa akka jirtu, keezii Saawudii yoo yaadatan taate, Oogustii keessa natti fakkaate nama afurii intarvii goonee IOM warra adda addaatti kenninee turre jechuudha. Akka sagaleen akka bahuuf jechuudha. Oromoon bakka mara keessatti hidhamaa jirti. Oromoon bakka keessatti darbamaa jirti. Keezii Maamir kana kan fudhannee jennee fi mucaan kun dargaggeessa Itoophiyaa keessattuu yeroo akkanatti Oromoo irratti xiyyeeffattee jette kana irratti cadhisuu hin qabnu kan jedhuuni nuti advokasiidhaa dhimma kana fudhanneetiin isin baasnee jenne jechuudha. Haga nu baasnee waan nama gammachiisu gareen keenya Oromoo Lora Association illee OGF illee Churchiin illee namoonni hedduu itti hirmaattaniitiin sagalee uummata kanaa taatanii jirtan sagalee mucaa kanaa taatanii jirtan. In fact sila akka already darbamu akkanaan jedhanitti sila already ka darbamu filaayitii irraa hambisanii ni jiran. Hin deemu jechuu miti ammallee darbamuu ni mala garuu telefoon isin bilbiltan imeelii isin barreessitan ka yeroo geesseen godhe ka namni adda addaa gootanii jettanii gochaa isin gootan already mucaa kana guyyaa takkaafillee Ameerikaa keessa tursiisee jira. Dhimma kanarratti jala deemneetu waan dalagaa jiran qofa otoo hin ta'in akkuma amma isiniin jee warroon nama maqaa isinii dha'e kunillee jala deemanii dalagaa jiranii haa eebbifamanii mucaan kun ijoollee teenna. Kanaafuu warroonni na dhagahaa jirtanii asiin dura imeelii yoo hin barreessini aayisitti imeelii barreessaa jedha akka mucaan kun yeroo kana keessatti namni Oromoo tokkoyyuu biyyatti galuu hin qabu because mootummaan kun Oromoo mana hidhaa keessaa adamsee ajjeesaa jira mana keessaa baasee ajjeesaa jira kanaafiyyuu sagalee ta'aa fi mucaa kana sagalee taanee yoo hambisnee karoorri kenna dhimma Oromoo walumaa galatti akka laallamutti dhiibutti jira jechuudha suni yoo nuuf ta'e jechuudha yoo nuuf ta'ee fi Oromoon tasumayyuu bakkuma marayyuu silaa yeroo kana keessatti galuu hin qabu namni amma hin gaddaan waa'ee Jarmanii dubbadhee kan jedhee ka garaa isin nahee jedhanii dippoort ta'aa jirtanii osoo hin ta'in namni waraqaa hin qabne otumaa sodaatu jiraata.
namni hayyama hin qabne yoomna qabanii yoomna garanii jetti jiraatu. Waggaa 10 waggaa 15 biyya tokko keessa akkasitti turuu jechuun saqaqaa akkamii keessa akka jiran waaqa qofatu beeka. Ani garuu akkanatti fakkaatu saqaqaa hamaa keessa jirtanii. So Oromoon koominitiin wal taaneetiin dhaabbileen Oromoo adda addaa wal taanee dhimma kanarratti dalagamuu qaba. Oromoon yeroo kana keessatti biyyatti galuu hin qabu. Asitti dhokatee dukkana keessa taa'u otoo hin ta'in dukkana keessaati as baheetiin sagalee waraqaa argatuu qaba, hojjetuu qaba, jiraachuu qaba ilma namaati. Baqatee eega jiraatee biyya kana dhufee jedhee waa'ee kanarratti nullee aga dandeenye dhiibbaa godhaa jirra. Warroon asirratti hirmaatanii dhaabbilee nama maqaan illee dhaabbileen hin beeknellee dhaabbilee immigireeshinii adda addaa keessa jiraatanii akka protection Oromoodhaaf kennamu gaafadhaa jedhee jennee waamii isinii goona nutillee sanuma dhiibaa jirra. Waaqni jedhe waan tokko even yoo mucaa kanallee dhaqqabu baannee ijoollee biraa akka duuba jirtuuf ni bahaa kan jedhu abdiin qaba. Kanarratti kan hin kaasee jedhee fi mucaa kana akka keezii fayyadamneetiin waan waraqaa baasnee waraqaan sun hedduu dhageettii guddaa argatee namni baay'een nu ol dalagdaniitiin akka Lawyers Association jedhe kanneen jechuudha. Dalagdaniitiin jijjiirama karaarra hambistanii jirtanii jijjiiramni kun ammoo waan gaariidha. Oromoodha sagalee ta'uun keenya boru ilmaan teenya fayyadee jedha boru ijoollee karaa qaxxaamurtee baqattee biyya kana keessatti dhuftee fi waan carraa ta'uu fi itti fufaa xalayaa san ergaa telefoona bilbila nama 100 barbaadanii atiin yeroo geessan akka gaarii dubbatee jira. Kana follow up gara kaaniif ammoo warroonni biyya adda addaa jirtan Kanaadaa akka jirtan Awustiraaliyaa akka jirtan Oromoota achi keessatti dukkana keessa jiraata Oromoon sagalee dhabanii jedhan qarqaaraa jennee waamicha goonee fi jenna. Atiin daqiiqaa 3 wayinaan qabaa gorsa keessanitti meetiin torbee dhuftu haala poolitikaarraa oo isin gaafii nu barreessitan isiniif hinnee jenna jechuudha. Xiinxaltoonni poolitikaa Oromoo hedduu babbareedaa waan jiraniif sanii guddaa xiinxaluuf otoo hin ta'in gara keenyaallee karaa Waashintan DC irraa akkamitti deemaa jira kan jedhu ilaalchi mootummaan irraa qabdu kan jedhu yoo dhugaa dubbannee jenne biyyi suni kalee jalqaba irratti dubbadhee ture xiqqoo kalee nama xiqqootu gubataa ture nama xiqqootu hidhamaa ture nama xiqqootu rarra'aa ture kanaaf namni arguuf hin dandeenye hadha biyyattiin guutuun gubataa jirti. Gubatiinsi Oromoo gubataa jirtu Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in gaanfa Afrikaa haalli amma jiru irratti akka waan ilaala daaraa ibidda irratti dur beektanii dur jechuudha. Daaraa kana ibidda irra kaahanii akkasitti raffisanii jedhan daaraa. So hoo daaraa kanarraa haaqanii ibiddiin boba'aa jechuudha. Rakkoon Itoophiyaa keessa jiru waan akkasii amma yeroo sanitti. Tasgabbii haa fakkaatu malee namni garii nama biyya dhaqee wal dhagahee jiru homaan jettu biyyi isiniin jedha. Daaraa kana argaa jiran otoo daaraa xiqqoorraa seeqanii biyyi keessaan gubattee jirti. Biyyi sun maal akka ta'u jirtu namni martuu sodaatee jira. Mootummaan addunyaallee argee jira. Maqamaa fi fakkeessaa jiranii nama gadi qabanii filannoof deemaa jiranii filannoon kun ta'es dhabaatees filannoon kun mataa isaatti deebisuu hin danda'u. Kanaafuu dhugumaan furmaanni keessaa dhufuu qabu jiru argaa jiran rakkoo hedduu waan jiruuf kam qabnee kam amma goonaa kan jedhutu garaagarummaadha malee rakkoon Itoophiyaa sun argamee jira gochi isin gootaniif jechuudha. Kanaafuu gorsi kiyya kan isiniin jedhu asirratti Oromoonni mootummaa hin qabdanii mootummaa qabaattanii illee hin beektanii mootummaa qabaannee hin beeknu. Kanaafuu mootummaan sagaleen uummataa isinii dalagaa keessanii itti fufaa dalagaa keessanii eega waraqaan tokko baheen booda akkanatti iyyuu hin dandeenyu. Hiriirratti bahuu hin dandeenyu, afoo dhaabbachuu hin dandeenyu. Sun karoora keenya waan tokko afoodha. Otoo hin bahiin daddafnee kun of course hamaa akka amma genocide watching waan akkasii baasee jedha. Of course afoo baafne garuu waraqaa tokko carraa yoo qabnu carraa jijjiirraa otoo qabnu of duubatti deebi'uun suni yeroo san dhiisneetiin booda bahuun nurraa hin malu. Biyyi sun gubataa jirti. Gaanfa Afrikaa gubataa jira. Namni martinuu dhiibutti jira. Mootummaan haaraallee ni dhiibaa kana keessa sagaleen keessan akka dhagahamuuf irratti dalagaa isiniin jenna. Iyyuu bahuu yookiin immoo poost godhuu otoo hin ta'in yoonnaa sheer goonuu torbaan kana maal dalagee jedhee of gaafadha. Yennaa waan tokko katabdanii wanni kun dhugaa jedhaallee xiqqoo laalaa jedha. Because dubbii kijibaa yoo oo'isnee jennee gaafa kaane gaafa dhugaa dubbanne nurraan dhaga'u jechuudha. Saniif xiqqoo of duuba qabanneetiin dubbiin kun hin fakkaatti dhugaadha. Yoo hin fakkaatti dhugaa taate jette jechuudha. Because kijibni force alarmii kan jedhan si galee alarmii tokko ijjee jedhan gaafa kan qaamni keenya nagatti fudhatee deema akkasan hin taane jechuudhaafi. Anyway, galatoomaa waliin dhaggeeffattanii fayyaanaaf ta'a walitti deemna torbee dhuftu jechuudha. Bye.